yaa umarkii yaa oromoo kun yeroon yeroo qabsooti halkanii guyyaa hirriba dhabnee qabsaayuu qabna sirna naafanyaa akkuma kalee har'as ummata oromoo irratti gocha sanyii duguuggaa raawwataa jira amma booda nama bishaan opiidiyoo dhuge kamiyyuu hin dhamanne gochi mootummaan kun ummata oromoo irratti dalagaa jiru kana guutuun addunyaa dhagahuu qabdi qabsoon keenyas kana caala daraan cimee itti fufuu qabu anis gochi mootummaan kun ummata oromoo irratti dalagaa jiru kana guutuu addunyaa dhageessuuf afaan garagaraa afaan 19 viidiyoo hojjedhee isiniif qopheessee jira viidiyoo keenya hanga xumuraatitti daawwadhaa saba keessaniifis sheer godhaa haqa qabna ni falmanna ni qabsoofna ni bilisoomna sanyii sirna addunyaa mootummaa irraa gaggeessaa jiru ni balaaleffata. Uumaa Haacaaluu Nuufaa, Jawaar Mohammadii fi hidhamtoota siyaasaa hundi akka gadi mul'atu gaafatan qabsoo uummata Oromoo ni deeggara. Mirza Amir Hamza, Free Jawar Mohammed, Bekele Geba, Hamza Borana, and other Oromo political prisoners. We stand with the Oromo protests. السلام عليكم، أنا حمزة. نحن نقف ضد الظلم الذي فعله أبي أحمد ضد الأورومو وندعم المظاهرات التي أقيمت من طرف أورومو. Nous demandons la liberté de Jawar Mohammed, Bekele Geba, Hamza Borana et tous les autres prisonniers Oromo. Nous sommes avec les Oromo. Tunapinga ukatili ambao Abiy Ahmed anawafanyia Waoromo. Sisi tunasimama na Oromo Protest. Ben Şerif Hasan, biz Abiy Ahmed'in Oromolara yaptığı zulümlere karşı çıkıyoruz. Oromo protestolarını destekliyoruz. We want justice, liberty, and freedom for Oromo people. We stand with the Oromo protest. Indami ko samsi, omoro ben landiti nundal tigi tigi. Mede wondi omoro ben wondu golle wulita ne mabbe no. اسمي محمد وين براتي مسيدي عالية وين بدنا شيء ناس وين بروتستانت من أوروبا एथियोपिया में ओरोमो को जेल में बंद करना और उनको मारना बंद करो और हम एथियोपिया के प्रोटेस्टर के साथ السلام عليكم اسمم معصوم عبد الله زاده من از افغانستان هستم مردم ارومو عدالت واقعی میخواهند ما از تظاهرات مردم ارومو حمایت میکنیم Nous voulons la justice de Hatsal Moussa et Joël Mohamed et la liberté de tous les Oromo emprisonnés. Nous sommes ensemble avec les Oromo. baahanahay cadaalad in loo helo Haacaaluu Hundeysa iyo Jawaar Mohammed iyo dhammaan inta ku xiran xabsiyada inay dib u helaan xorriyadooda waxaanu taageersanahay banaanbaxa ay wado Oromo Oromolar için birleşilip seni terörsüzde kolayız. Biz Oromo narazılıklarının birliğiyiz. Sunana Usama Idi Abbas. Ku dakatar da kashe-kashe da jiye Oromo a ƙasar Habasha. Mun tsaya tare da zanga-zangar Oromo. نطالب بإخراج جوار محمد بكر قربة حمزة بورانا وكل الأبرياء الذين في السجون نحن مع وقفة الاحتجاج الأورومي Jawar Mohammed, Bekele Geba, Hamza Borana ve tüm masum insanları hapsetmeyi bırakın. Biz Oromo protestolarıyla beraberiz. Ntoba Muhammad Ba Ame Glenia Horaya Aniere Ba Horaya Fegata Oromo Ba Munu Oromo Mega Boko Ba Dusma Kashira Anu Beno Berhenti membunuh dan memenjarakan rakyat Oromo di Ethiopia. Kami bersama Oromo Protest. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusto ko sabihin na hindi lang pagpatay at pagkukunin sa mga daming protesta ito. Hindi sa akin sa protesta ko. Inalen mo Chirungamuga Haacaaluu Hundasa Amasudidwe Jawar Mohammed ndi anthu onse a Oromo amene ali mndende ife tikuyimilira mazoniso zimene akupanga anthu a Oromo. إخوانا نحب نبارك سنتين ورفويا رايك ضد الأورومو ربي يعطيك ثمن وذاك ينحفو وكنيا قايد
jirru. ኦሮሞዎችን ማሰርና መግደል ይቁም። ጀዋር መሐመድ፣ በቀለ ገርባ፣ ሐምዛ ቦረና እና ሁሉም የኦሮሞ የፖለቲካ እስረኞች ይለቀቁልን። እኛ ኦሮሞዎች እውነተኛ ፍትህ እንፈልጋለን። ኦሮሞ ፕሮቴስትን እንደግፋለን። Viva Qerroo! Viva Qerroo!
Qerroo caffara jirti Qerroo Faransaay caffara jirti Qerroo Faransaay akkatti metroo cuftee akkatti caffara jirti caffara jira Qerroo Faransaay akkasii hordoftoota keenya Facebook Qerroo Faransaay caffara jira. One is chargeable. Qerroo Faransaay akkanatti caffaraa jira. Tiraaina keessatti akka caffaraa jira. Tiraama keessatti Qerroo Faransaay Oromoo Faransaay.
Qerroo Faransaay akkanatti caffaraa jirti tireena keessatti akkana caffaraa jirti qeerroon Faransaay qeerroo Jawaar Muhammad caffaraa jiran qeerroo Jawaar Muhammad Tuma Firii Baqqaraa Garbaa qeerroo Hacaaluu Hundeessaa caffaraa jiranii. Indiamu sama makin lagi.